Jirtu hordoftoonni intaloo meeloodii nagaa keessanii egaa har'a barnoota keenya paartii sadaffaa yookiin kutaa sadaffaa diyaatoonik meejar iskeelii wajjin ilaallaa. Yeroo darbee paartii shaarpii ilaallee turre har'a garuu paartii filaattii ni ilaallaa. Na hordofaa. Egaa akka yeroo darbe isinitti paartii shaarpii tokko argachuudhaaf siirraa kaanee agasitti egaa barreeffannee booda sagalee shan lakkaa'anna paartii shaarpii jenna. Paartii filaattii keessatti garuu akka paartii shaarpii sagalee shan otoo hin ta'in sagalee afur lakkaa'annaa jechuudha. Innis tokko, lama, sadii, afur F irra dhufaa jechuudha sagalee arfaffaan. Tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, arfaffaan F irra gaafa dhufu F irraa kaanee tarreeffannaa jechuudha. F, G, A, B, C, D, E, F jenneet aga F'tti tartiibeffannaa jechuudha. Egaa wanti nuti dagachuu hin qabne yeroo hundumayyuu asii dentaanii fi foormulaa meejarii jechuudha. Foormulaan meejarii jalqabni isaa guutuu walakkaa walakkaadha jechuudha. Foormulaa kanaan paartii shaarpii akkuma hojjechaa turre paartii filaatti illee ni hojjennaa jechuudha. Kanaaf C keessatti gaafa hojjennu C shaarpii filaatti hin qabu akkasuma immoo foormulaan keenya guutummaadhumatti yoo tarreeffanne isuma sirrii nu dhufa jechuudha. Asitti garuu paartii filaatti kana keessatti yeroon filaattii dabalachaa deemu ni jiraata jechuudha. Mee ilaalla. F fi G gidduun guutuudha. G fi A gidduun guutuudha. A fi B gidduunis guutuudha. Amma garuu foormulaan keenya walakkaa waan jedhuuf A fi B gidduu kana akkamitti walakkaa taasisna kan jedhudha. Yeroo darbe shaarpii jechuun fuulduratti sagalee walakkaa tarkaanfachiisu yoo ta'e filaatti jechuun immoo duubatti sagalee walakkaa deebisuudha jechuudha. Kanaafiyyuu amma paartii filaatti keessa waan jirruuf A fi B gidduun guutuudha. Garuu foormulaan keenya immoo walakkaa taasisaa jechaa jira waan ta'eef wanti nuti goonu maalinni sagalee walakkaa duubatti tarkaanfachiisna jechuudha. Yookiin immoo filaatti irra keenya jechuudha. Kanaaf filaatti gaafa irra keenyu sagalee walakkaa duubatti gaafa deebisu inni siin duraan guutuu ture kuni walakkaatti nu deebi'a jechuudha. B fi C gidduun sagalee walakkaa ture. B filaatti fi C gidduun garuu sagalee guutuu ta'a. Sababii isaa B filaattiin asii yoo bal'isu asitti dhiphisaa jechuudha. A fi B gidduun duraan guutuu kan ture B filaatti gaafa ta'u walakkaa duubatti siqe waan ta'eef iyyuu walakkaa arganna jechuudha. B fi C gidduun duraan walakkaa kan ture B filaatti ta'ee sababii jiruuf iyyuu amma immoo duubatti walakkaa waan nu bal'iseef kun immoo guutuu ta'a jechuudha. C fi D gidduun guutuu ta'a jechuudha. A fi D gidduun akkasuma guutuu ta'a. E fi F gidduun immoo walakkaa ta'a jechuudha. Wanti isin hin daganne yeroo hundumayyuu sagalee walakkaan kan gidduutti argamu E fi F, B fi C gidduu isiniin jedheetiin hin ture. Yeroo hundumayyuu dhaabbataadha kun. E fi F gidduun B fi C gidduu sagalee walakkaadha. Sababiin inni kana ta'uuf furtuu gurraachi gidduu sababii hin jirreef E fi F gidduu walakkaa, B fi C gidduu walakkaa ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu lafa itti guutuu taasisu jedhu tokkotti maal gochuu qabnaa? Paartii shaarpii keessatti fuulduratti akkuma daballu paartii filaatti keessatti immoo wanta goonuu qabna jechuudha. Kanaafiyyuu amma F diyaatoonik meejarii keessatti filaatti kan ta'e B ta'a jechuudha. Ammallee kan biraa argachuudhaaf wanti nuti goonu tokko yoo jiraate asirraa kaanee hojjennaa jechuudha. F irraa kaanee sagalee meeqa lakkaa'annaa? Sagalee afur lakkaa'annaa jechuudha. Tokko, lama, sadii, afur maal argannee? B filaatti argannee jechuudha. B filaatti. C, D, E, F, G, A, B filaatti jenneetu itti fufnaa jechuudha. Iskeeliin jalqabarra dhufu tokko filaattis yoo ta'e shaarpis yoo ta'e ofirraa wanti inni qabu sun jalqabarra jira taanaan illee asitti illee biraa afuu hin qabu jechuudha. B filaattiin asitti hin jira asittis biraa hambisuu hin qabnu. Sababii isaa oktaabii ta'a waan ta'eef kanatu deebi'ee dhufa waan ta'eef iyyuu oktaabii gaafa ta'u biraa afuu hin qabu jechuudha. Kanaaf ammas mee hojjenneetu laala. Egaa akka isinitti B fi C gidduu sagalee walakkaadhaa isiniin jedheen ture. B fi C gidduu sagalee walakkaadha. Amma garuu B fi C otoo hin ta'in maqaan B kun jijjiiramee B filaatti jedhamee waamama. Sababii isaa filaattiin irra jira waan ta'eef B filaatti jedhamee waamama. B filaatti gaafa ta'u sagalee walakkaa kun duubatti siqee waan jiruuf walakkaa kan ture maal ta'a? Guutuu ta'a jechuudha. C fi D gidduun durumayyuu guutuudha waan ta'eef guutuu ta'a. D fi E gidduun guutuudha. Garuu foormulaan keenya ammas walakkaa taasisaa jedha. Walakkaa taasisaa gaafa jedhu otuu shaarpii asirra keenyas sagalee walakkaa fuulduratti bal'isaa deema. Amma garuu asirra shaarpii keenya otoo hin ta'in filaattii keenya jechuudha. Gaafa irra filaattii keenya maal ta'a? Sagalee walakkaa duubatti nu deebisee jira jechuudha. D fi E gidduun guutuu kan ture D fi E filaattii gidduun amma maal ta'a? Walakkaa ta'a jechuudha. Akkasuma immoo E fi F gidduun sagalee walakkaa ture. E fi F gidduu yeroo hundiyyuu sagalee walakkaa isiniin jedheen ture. Amma garuu foormulaan keenya guutuu taasisaa
I otoo hin ta'in maal ta'ee jira? I filaatti ta'ee jira. I filaatti jechuun sagalee walakkaa duubatti siqee waan jiruuf asitti nu bal'atee kun maal ta'a? Guutuu ta'ee jira jechuudha. F fi G gidduun durayyuu guutuudha. G fi A gidduun durayyuu guutuudha jechuudha. A fi B gidduun guutuu ture asii B filaatti waan taateef walakkaa ta'eetu jira jechuudha. Fakkeenya tokkoon itti isin dabala jechuudha. Asirratti ammas maal goona? Asirraa kaanee afur lakkaa'annaa jechuudha. 1, 2, 3, 4. Gaafa afur lakkaawwannu wanti nuti argannu maal inni? E filaatti argannaa jechuudha. E filaat F, G, A, B, C, D, E filaatti jennee erga kaa'anne booda ammas maal goona? Foormulaa keenya kanaan hojjenna jechuudha. Mee ilaala. E filaatti fi F gidduun guutuudha. Dura iyyuu isinitti meera waan ta'eef iyyuu. E filaatti fi F gidduun guutuudha. Sababii isaa E filaatti jechuun filaattiin kun duubatti walakkaa deebi'ee jira waan ta'eef. Kanaaf kuni guutuu ta'a. Yookiin immoo toonii ta'a jechuudha. F fi G gidduun guutuu ta'a. G fi A gidduun guutuudha. Foormulaan keenya ammas maal jechaa jira? Sadaffaa irratti walakkaa ta'uu qabaa jechaati jira. Kanaafiyyuu G fi A gidduun walakkaa ta'uu qaba waan ta'eef asirra maal goona? Filaattii keenya jechuudha. Kanaaf gaafa filaattii asirra keenyu walakkaa duubatti nu siqeera waan ta'eef kun walakkaa ta'a jechuudha. A fi B gidduun durayyuu guutuudha. A fi B gidduun sirriitti dhaggeeffadhaa asitti. A fi B gidduun durayyuu guutuudha. Amma garuu A filaatti ta'ee gaafa jiru guutuu fi irratti walakkaa duubatti gaafa siqu tokkoo fi walakkaa ta'a. Kanaafiyyuu isa kana tokkotti deebisuuf walakkaa duubatti siqe waan ta'eef biirra filaattii keenya jechuudha. Gaafa birra filaattii keenyu ammas walakkaa duubatti deebi'ee jira jechuudha. Kanaafiyyuu kun maal ta'a? Guutuu ta'ee jira jechuudha. Asitti immoo B fi C gidduun walakkaa ture. Amma garuu kun B filaatti ta'ee waan jiruuf maal ta'a? Guutuu ta'a jechuudha. Akkasuma immoo C fi D gidduun guutuu ni ta'a jechuudha. D fi E filaatti gidduu walakkaa ta'a. Sababii isaa E filaatti ta'ee waan jiruuf walakkaa duubatti siqee jira jechuudha. Kun kanaaf kuni walakkaa ta'a jechuudha. Egaa iskeelii garbiraa paartii filaatti argachuuf ammallee wanti isin gochuu qabdan E filaatti irraa kaastanii sagalee afur fuulduratti lakkaattu jechuudha. E, F, G, A filaatti argattu jechuudha. A filaatti irraa kaasaatii hanga A filaattitti ofii keessanii foormulaa kanaan akka isin dura waliin barannetti hordofaatii hojjedhaa jechuudha. Kanaaf dagachuun qabda foormulaa dagachuun qabdanii asiidentaalii kana dagachuun qabdanii A filaattiidhaa kaasatii aga A filaattitti foormulaa kanaan ta'atii hojjedha. Egaa paartii atooniik meejerii paartii shaarpii fi paartii filaatti ilaalleerra. Namoonni isin hin galle yoo jiraate asirratti gaaffii gaafachuu dandeessu. Marsaa ittaanutti wanti nuti wajjin barannu gabaabbinumaan kutaa maayineriitti darbinaa jechuudha. Kanaafiyyuu atooniik maayineriitti waan darbinuufiyyuu paartii meejerii keessanii baana jechuudha. Asirratti kana qofatu hafa otoo hin ta'in ammanumaan xumurama otoo hin ta'in wantoonni hafan baay'ee isaanii hin jiru. Isin immoo wanti isin gochuu qabdan isaan hafan kana ofii keessanii daddabaltanii akkuma isin qabsiisetti afur afur lakkaa'attanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu torbee ittaanutti guyyaa dhufutti maayinerii baranna waan ta'eef maayineriin gosoota sadiitu jira. Isaanis sirriitti adda babaasnee ni baranna. Egaa isin wanti isin gochuu qabdanii yuutuubii koo sabiskiraayib sheer gochuun hin dagatinaani. Kanaafiyyuu gaaffii yoo qabaattan immoo koomentii jala kaa'uu ni dandeessu. Nagaan turaa.